سيدو دو بني هراكمي بو ذا جيرو جيرو او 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 جيرو تجيرو تجيرو هارا دو دو بيچيرو نامانا كو دي ديرا تيفين هارا كفچاوغا تجيرو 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 او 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 هتا تلام يا ربي لغالوش يا ربي لغالوش تو اغل ار ديام با ديام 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 هتا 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 ابو جاتو ابو رفته اكم نغا جيرتا هيارا ابو كنو فچاسا جمر رغا هر فچاسا كي جنو لالو دفتري متي هي يا مل لالتني ادم تيفي فچاسو داف دردارو دان ر تيفي فچاسو جيرتا دردارو تيفي فچاسو داف كوالتو تا قوبي فته اندما سنا كقوبي فته دا كانو تغرسيسو ايسا كون نامبولتوني كي نكا ارا برتنيف aisa kana nuttai fi edirdaruna kamta ka fecha unu tagar sista ha bishara sinagar si sagahe dura andurse dura orgicheta zagajau qaba orgusune taifi facha sudaf sadihir ahmashanit zagagamame ko tamu qaba andiskuno halu masanine na zagaja ejira inagar takuno he amas facha su figa kuno amnu rubera facha sa fi madabaran de faderus kuno qabe injira sinagar si aya gamma kuma sinjere senagar si sakuno anni armatte di he fadde tin gira madabaran iskuno ti ta finisi senagar si sagasa kuno ta hin di he fadde ru ga khananni ni mission di he fadde ru facasan kana facasan ammo khanan di he fadde ru mirtazari kuno ammo isa bo seti adamu ane kanin qabu dachiki ya iktallama afkilo ku dangamta na barbaachi suufu kilo jaharra hamakudaniti ani harrawana netti fachaasu harna fachaasayed qabadde di hadde tin jira kanin netti fachaasu fkae kun gata highlandi da jedama suma akababi kanatti kanazaga janu highlandi konmo sattina ku da furata na kesa na gaba husa kawatta fne fi ko shashane sakka aramanis wajini fachane te fingi gishame totto shamu qaba sadefu ba dasani boda kanafu ne te ga asettina na facha facha sa khana na na facha sa kun samo ga na ku butun qabummo faga gu te fora sa da gam ta chufe wanni saatte nu jala baduraf kunega amma akana gonaite baada kana achi kanatte cuqallanna baada te cuqallanne kana boda fari sangubatte qabame akka kana kangor amu hono he akka kanatte kafacha bo te chu dofa wanni sanirratti fari sanirratti hala kana ni achu do kana facha su afgege fan wanni koppe fanner kana malemmo kana de fadde jiru kuno madabarada madabara kan de fadde ru kuno dabbi ni kan jedamu dabbi iktalala maf kun tala laman kan na barbaachisu harrafwana facaasu qabadde du fenjir ila kuno amaga kette taho kan ho qabiga amma harke ke ya kana irmijata kofna barbaachisu irmija lamafi korki kanan takaychu korki kanan lama harke ke yahma qabu asirratti safara dhaychu sadihi afuri shani ngunela liga amma jaha amma ga gurte harke ke magata ka safara dhaychu baad harke ke yakun hamma ne qabu be ke e gatana chigadi abite korki da safarati mitkandiemu harkuma ke yakana nakana qabada kurir mijaku jaha korki jahanne ne mijaku dalama fita jechu amma kunis ku dalama fi digdami afuri kunis soddomi iftahe kunis soddomi jah tahe jechuda amma adam amma mati wanna qoppe fatte ne tagar sifte baaye gari da amma isa qoppe fatte kana hoji dana kanu agar siftuf gara hoji ni demna
Huno marisu dhufeera kan qotu jiru mucaani egaa otiyoonis akkas hin lolle olirraa jedhiiti. Kunoo digiriin kiyyas kunoo kan hin qopheesseeru digiriin kana jechuun xeefiin kan walirraa fagaatu saantimitira 20 ta'eefu anis kan hin dhiheesseeru saantimitira 20 kunoo saantimitira 20 jechuun taakkuma kiyya kanaan tokkodha. Kanaan kimmitii isaa kanaan an beekadha. Kana gammateen jira akkanatti xeefiin gargari fageessina kanaan facaasa jechuudha. Hoodhu gaayaan warammaatiin fottuu fariinaa baasii ani madaabaraadhaan gochaatii deema. Fariina gahaan baasiiti. Harabboo dudubaayee raageetu. Garagashiga. Haya oofiga fariinaa baasi. Nadaabaraa gaa akkatti mulaali geetu kunoo safaran harka kiyyaa safaradhe sassilatti sassi agarsiiseen jira. Kunoo kananini laaliga. Rimijjaa jechuun suni kanuma. Lakkaa hirmijjaan ani deemuu jiru lakkaa'uun jira. Ogaa madaabaraan akka kanatti kan faca'u farii farii keessatti immoo kan faca'u fiixee maarashaadhaa kan. Madaabaraan kun farii keessatti barbaachisuuf yoo gubbaarratti bahe midhaan xeefii ajjiniin wal gaha. Xeefii ajjiin inninis ammoo waan tannanuufu. Akka inninis jiidha barbaadaa jiidha kana keessa gadi gaa bu'e midhaan kan akka adaabbaruu fi gubbaata akka hin baane barbaadama. Kunoo kan akka kanatti gaa kan facaasuutti jiru. Kanammoo manni gaa fariisa ani kan facaasuun daraddareeti. Amma naa baasa farii lammaffaati. Egaa farii lammaffaan. Deebisi fariin abaasii ammas. Ani booda facaasaa waggaa xeefii baada kana facaafnee raannehi. Madaabaraa baada qarbinee raannee xeefii masmar kana keessa ammoo kan hin buusu masmarichi kiiloo. Kunoo ammoo kana bahutti jiran. Kunoo ammas akkuma silaase agarsiise sanatti ilaali egaa inni isa duraa kanaan naa qabbaraa deema. Ammas kanarratti daggamaan deema. Akkuma kanatti kan facaasuu jirru gaabbogeetu saayinsichinis kan jedhu madaabaraan gadi saantimitirta amma torbaa gadi haa fagaattuudha. Akka jiidha baqii akkanatti gaa madaabaraas kan hin facaasaati kan hin godhaa deemu. Akkuma kanatti har'a garuu gamta dudubni isaa guddaa ta'e fariinis rogaan nu bahuu dideeraa. Namas qotiyoo sin qaba. Amma asumarraa hin jammaree farii shan farii aggaanu. Kunoo madaabaraa kiyya akkanatti facaasaa jira. Amma eegatana achi immoo gaa baada hammana qotanii dirdaaroo fixuun jira. Amma xeefiidhaaf facaasa gaammoohi. Isa xeefiitis naa laalta gaa akka itti facaasuutti jiru. Agartee egaa geetu farii isaadhaa kana akkaataa bu'een itti baheeru kanasitti mul'ataa miti. Sirrii gootee ta. Jarri isaadhaa madaabaraan itti qarbameera gubbaa kanarratti kan xeefii facaafnu. Sirrii gootee ta argeen jiraanis. Umar facaasaa fuudhimee facaasaa ayyaaf facaafna gaa. Hayyaatis kaayiti. Ilaa isa kanarratti inni kun masmarisa ganaa oli qotuutti gamta jirruuf isa kanarratti hin godhamu. Ati masmarisa gadii qabaadhuga. Ilaa kunoo akka kanatti kan faca'u. Kunoo laale akka kanatti faca'a. Adam facaasaatu facaasanii argeen jira. Facaasichi kun yoomi kan biyyoonitti uffatu. Kun waggaa roobitti roobe fariin kun hundisaa walitti duuda. Facaasaan biyyoon uffata. Meeshaa gochaa jirtu.
addunaan akka itti qotiyoon irra nu jala irra gaaggannee fi kunoo isa kana gaacarrafne isa ammoo farii biraadhaa jammarra amma gaafunoo akka kanatti gaa kan deemne isa facaafnu qotiyoon irra gaajjatee fariin kun walitti nama jalaa makamaa xeefichas nu jalaa baxabbata hara dudubi hammaateera kunoo kanatti facaasuu jirra gaahee. Kun egaa yoo irra jettan cabaxeefiin akkanatti faca'e gosa kan kanatti faca'ana facaasuu jirra gaa. Kunoo kun amma baay'inni fageenyi kunii fi kun walirraa fagaatu ta'eefiin kanaa fi masmar kana walakkaa kunoo taakkuu tokko inni kunis akkuma kana taakkuu takka kun taakkuu takkatti jechuudha 20 saantimii isa jettan egaa mitiriin kunis akkuma kanatti laa taakkuu takka irratti jira. Kunis taakkuma takka irratti jira kunis akka ilaaltumti isaatu taakkuu irratti jira jechuudha. Akkanatti facaasuutti jirra gaa bogeetu. Gaariidha Adam amma ammaatti bishaan agarsiifteetta amma faayidaa masmaraa nutti himta. Faayidaan masmaraa amma faayidaa rimaa qaba tokkoffaa xeefiin kun facaasa amma facaafnu kana nuuqannasaa facaasaan amma dachi kana facaasu facaasaa guddaa ture amma. Kiiloo 10 kan inni facaasuudhaaf yaadu kiiloo 10 gadi ta'uun isaatti simala. Kanaafuu ammas lammaffaa ammoo mirti guddisa. Mirti guddisuun isaadhaa xeefiin isaadhaa akka hundumti isaadhaa jajjabaatee dhaabbatu irratti sin kufu. Kufeetis walirratti dabbaramee xeefiin isaa kun fireen isaan xixiqqaatu fireen isaa rogaan guddata. Garuu waggaa aramnus masmar kana kee deemna ammoo gaafa urguu kana laaluu deemtu saskee masmar kana kee deemuudhaaf nagaan namatti mirgaa masmariin facaasuun xiqqimisaa himamee hin dhumu akkan jedhee hunda isaadhaa sii gallatu beeku malee masmariin namni facaasuu mi'eeffate gara galee facaasu wanniitti gara galee harkaan hin battanu ani bara 4 qaba baadan masmar malee facaasuu dhiise akkanatti kan facaasuutti jiru jechuudha. Faayidaa guddaa akka qabu natti himtee jirta sirruma faayidaa guddaa qaba. Faayidaa kana qonnaan bultoonni biraa akka argataniif isaanis akkuma kee akka fayyadamanii muuxannoo gaarii kan akka argataniif ergaa akkamii isaaniif dabarsita Adam? Gabaree keenyaaf immoo kan hin dabarsu wanni kun wanni jammaran tokko waggaa laalan kana bitaa nama fakkaata wayii ulfaata fakkaata wanni waggaa hojjetan gin hin qallala jechuudha. Ijaan laalanii waa sodaatu miti harkaan hojjetanii mokkoruudha. Yoo fakkeenya fudhanne raa'ireen takka yoo ilmoo 4 dhalte 3 dhalte. Ishiin takka takka dhalte ishiitamtu irra faafa'a midhaanillee waggaa haphate akkuma sanii midhaan takkatu irratti midhaan takkina fedha kanaafuu masmarii facaasuun eenyuuhuu nama gaafachiisuun qabu masmariin gaafatuun darajaan isaadhaa mirti guddisuudhaaf darajaa tokko baranuma waan hojjetame gabbu'anii halaalanii akkasiin jedhani. Baay'ee galatoomii Adam baay'ee galatoomii jabaadhaatiitti bufa. Hayyaagaa galatoomii ati hayyaagaa nuti dirdaaroo keenyatti soddoo tana facaafneeti gara dirdaaroo keenyaa ishii deebina ammoo hi. Hodhugaa Umar hodhu ati sin gargaaraa. Madaabaraan abubuu si mo'an tootichan bo'ii si baasa. Burre! Akkan guddifnes akkan xinnaannes gaa eeggadhuuti. Ta'u! Huta! Xeefii facaasuudhaaf qonnaan bultoonni keenya wantoota murtaa'aa ta'an gochuu kan qaban tokko lafa 3-5 qotuu qabu. Lammaffaa daappii. Hektaara tokkoof kuntaala tokko fayyadamuu qabu. Sadaffaan masmara xeefii fi xeefii gidduu seentimeetira 20 facaasuu qabu. Arfaffaan sanyii hektaara tokkoof kiiloo giraama 3-5 fayyadamuu qabu. Shanaffaan haayilaandiidhaan sanyii xeefii akka facaasan. 6ffaan jiidhinsa yeroo qabu malee daappii akka fayyadamne qonnaan bultoonni keenya guutummaatti daappii akka isaan fayyadaman. Kanan dabarsuu qabu isa kana qonnaan bultoonni keenya adaraa hojiirra akka hojjetan wantoota amma dubbanne asiniin jedhu.